Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Kabajamtoota hordoftoota firii tawaahidoo hundumtiyyuu akkam jirtu, akkamiin turtanii, akkamiin sa'atii kana eegdanii. Galanni Waaqa keenya, uumaa keenya, qoricha keenya Yesuus Kiristoosiif haa ta'u. Kan isa deesse dubroo Maariyaamii, ergamoota Waaqaa, tolootaa, qulqulloota hundumaa akka aangoof kennaa isaaniitti maqaan isaanii kan ulfaatee fi kan kabajame nuuf haa ta'u. Ameen. Egaa maatii Waaqayyo guyyoota biramman kanaaf jechuudha. Tajaajilli adda kunneen jirru turre. Warra gaddan duukaa gaddaa, warra gammadan duukaa akkuma gammadaa jedhu du'a harmee keenya yookaan boqonnaa harmee keenyaa aadde Abarraash Taaddasaa yookaan Walattee Maariyaam kan jedhamaniin gadda guddaatu nutti dhagahame. Egaa hordoftoonni firii tawaahidoo tuubii, harmeen keenya kun seenaawwan gurguddaa galmeessanii turaniiru. Harmeen keenya kun yeroo addunyaa kanarra jiranitti, yeroo itti mana amantaatti yeroo deemanittis fakkeenya adda durummaadhaan tajaajilaa turaniiru. Egaa hordoftoota maatii Waaqayyoo, bakka dhaqanii hin galle deemanii, bakka dhaqanii hin deebine deemanii, harmeen keenya kun qabaa diinaatiin yookaas haa qabaman malee guyyaa Waaqayyo waamicha isaanittiin waametu ga'e waan ta'eef nu biraatii deemaniiru. Egaa obboloota koo, baay'ee kan nama gaddisiisu seenaan isaanii harmaa gaditti argachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf egaa obboloowwan koo, harmeen keenya kun yeroo mana amantaa keenya deddeebi'aa turanitti, yeroo itti amantaa kana dhiisii, amantaa kana ganii, amantaa biraa kottuu hin fayyitaa jedhanitti illee anaan du'a bichaatu, yoo du'e qofa yoon du'e bichittiichi nageessitu yookaan amantaa koo yoon du'e bichaadha kanan amantaa koo ganuu jedhanii dhugaa ba'aa turanii. Egaa harmeen keenya kunis seenaan isaanii baay'ee kan nama gaddisiisu, baay'ee kan nama boossisu, nama amantaa keenya, mana amantaa keenya Ortodoksii Tawaahidoo keessatti mana amantaa keenya irratti gahee guddaa taphachaa turedha. Nan dadhabeen jenne, nan ciisan jenne, nan ka'an jenne, yeroo deemanitti mana Waaqayyo halkanittis guyyaattis dhukkubsachaa gara mana Waaqayyootti deddeebi'aa turani. Egaa maatii Waaqayyo, seenaan isaanii baay'ee nama gaddisiisa. Waaqayyo lubbuu isaanii bakka boqonnaa, bakka Abrahaam, bakka Yisihaaq, bakka Yaaqoobitti nuuf haa dabalu jechaa gadda guddaa nutti dhagayame. Egaa harmeen keenya nu biraa haa boqotan malee isaan fakkeenyummaa addaatiin mana amantaa keenyatti deddeebi'aa turaniiru. Kanaaf akka armaa gadiitti nu hordofaa, dhaamsaa yookaas walaloo seenaa isaanii dhaggeeffadhaatii kadhannaa keessaniin yaadadhaa. Waaqni Abbaa, Waaqni Ilmaa fi Hafuura Qulqulluun bakka Abrahaam, Yisihaaqii fi Yaaqoobitti nuuf haa dabalu lubbuu isaanii. Harmee keenya Walattee Maariyaam Sillaaseen nuuf haa yaadatu. Kanaaf egaa maatii Waaqayyoo akka armaan gadiitti hordofaatii dhaggeeffadhaa. Aadde Abarraash Taaddasaa. Aadde Abarraash Taaddasaa abbiyyee isaanii obbo Taaddasaa Waajjiraati. Haadha isaanii aadde Maamitee Wadaajoo irraa bitootessa bara 1969 godina Wallagga Bahaa naannoo Qumbaa ganda Bildiimaa bakka Addaa Biloo jedhamutti dhalatanii guddatan.
Adde Abarraash maatii isaanii kan gafa bulchuu yoo ta'an obboloota dhiiraa 5 fi obboloota dubaraa 3 qabu. Umuriin isaanii hanga barnootaaf ga'utti maatii isaanii kabajaa fi jaalalaan gargaaraa turuun yeroo umuriin isaanii barnootaaf ga'u fulbaana 1977 barnoota isaanii sadarkaa tokkoffaa mana barumsaa Nunnuu Rebii Gabayaa kan yeroo ammaa Nunnuu Gabaa Roobii ta'e galuun barnoota isaanii idilee hordofaa turan. Bara 1983 mootummaan Dargii kufee sirni haaraan waan bakka bu'eef barnoota isaanii kutaa 6ffaatti waggaa tokkoof adda kutuuf dirqamanii bara itti aanutti barnoota isaaniitti deebi'uun haalaan hordofaa turaniiru. Haa ta'u malee Adde Abarraash Taaddasaa barnoota isaanii osoo barachaa jiranii umurii ijoollummaa isaaniitiin akkaataa aadaa fuudhaa fi heeruma naannoo keenyaatti heerumtee bultii akka dhaabbattuuf kadhata yookiin jaarsoliin waan ergamaniif maatiin Adde Abarraash safuu fi aadaa fuudhaa fi heerumaa naannoo kabajuun kaadhimamtee barnoota isheetti akka deebituuf walii galan. Kanuma hordofuun bara 1985 aadaa fuudhaa fi heeruma naannoo eeguudhaan barnoota isaanii adda kutuun barsiisaa Abarraa Bakaree waliin bultii dhaabbatan. Adde Abarraash erga bultii dhaabbatanii bu'aa bahii jireenyaa hedduu keessa darbuun ijoollee dhiiraa 4 fi dubara 1 walumaa gala ijoollee 5 horatanii jiru. Adde Abarraash ijoollota 5 haa horatan malee daa'imman barsiisaa Abarraa Bakaree bultii duraa irraa godhatan irraa dhiira 1 fi dubara 2 ijoollee gadameessa isaanii keessa bultee irraa adda osoo hin baasin walumaa galatti ijoollee dhiiraa 5 fi dubara 3 Tsaayaa Abarraa, Wandimmoo Abarraa, Burtukaan Abarraa, Gammachuu Abarraa, Dirribaa Abarraa, Aggaayee Abarraa, Naa'ol Abarraa fi Hawwii Abarraa walumaa galatti ijoollee 8 barsiisaa fi guddisaa turaniiru. Adde Abarraash ijoolleen ishee baratanii qixa nama kamiyyuu akka dhaabbataniif osoo dhukkubsattuu dhukkuba ishee dhukkubachaa osoo madooftuu madaa ishee golgaa tattaaffii guddaa gochuun ijoollee barsiifachaa turteetti. Ijoollota ishee keessaa dubarri 2 fi dhiirri 1 bultii dhaabbachuun dhala ijoollee isaanii kan argan yoo ta'u kanneen hafan immoo barsiisaa fi hojii garaa garaa irratti bobba'uudhaan akka hojjetan gochuun haadha gahee ishee baachaa turtedha. Ijoolleewwan isaanii barnoota irra kan jiran yoo ta'u kabija qabbii ijoolleen ishee osoo isaanii biraa qaban. Adde Abarraash Taaddasaa umurii isaanii bultii dhaabbatan kana keessatti barnoota isaanii addaan yoo kutanis ogummaa qaban fayyadamuun daldala gosa garaa garaa keessatti hirmaachuudhaan abbaa warraa isaanii waliin maatii isaanii irra darbuun tajaajila hawaasaa adda addaa kennuun beekamu. Haa ta'u malee halkanii fi guyyaa dhiyaa fi barii jiruu fi jireenya maatii isaanii jijjiiruuf osoo tattaafatanii beekata waggaa 10 dura isaan mudateen yeroo garaa garaa dhibamaa kan turan yoo ta'u guyyaa tokkoof illee dhukkubaaf osoo harka hin kennin maatii guddaa kana geggeessuun cinatti hojii idilee isaanii cichoomanii hojjechaa turan. Adde Abarraash Taaddasaa hawaasa naannoo isaanii biratti jaallataman haadha ijoollee ishee fi kan ormaa adda hin baane haadha hiriyoota ilmaan ishee jaallattuu fi mararsiifattuudha. Ta'us dhibee ishee mudateef yaala garaa garaa taasisaa turuunis adoolessa 22 bara 2014 guyyaa keessaa naannoo sa'aatii 9 maatii ijoollee fi firoota jaallatan irraa du'aan adda ba'an. Waaqayyo abbaan maatii fi firoottan ishee jajjabina haa baay'isu, isheef immoo lubbuu ishee jannataan haa qananiisu. Du'a lakkuu akkamiin dubbatu dubbitu nama dhibaa waan jechaa wallaaleenis jecha of harkaa dhabaa. Dachee kana taajjabee kanumaa hin saalfanne kan gaarii fi hamaa adda baastee hin beekne. Silaa hamaatu dachee gadhiisee gaariitu darbee jiraata. Dubbitu faallaa taanaan dacheenis gaarii nyaata. Maatti goone dachee maaliif garaa nu gooressite? Madaa garaa hin qoorre maaliif nu madeessite? Kan jiraattee hin qoonne asheeta karaatti kuttaa.
maaltu balleessine maal qumaas mana qullaa sambistaa mana maatiin miidhagu ilmaan qofaa sambistee jireenya itoo mul'atu akkamiin dukkanoomistee lafa kana irratti kan namni sodaatu kan eenyuuf hin olle dhaga'uuf burillee kan gurratti hin tolle du'uun akka jiru hundumtuu ni hima kan kee kana garuu amanuun ni cimaa dhaamte ijoollee abarraashii koo harmee koo maaliif ariifattee qofummaa filattee ijoollee kee hundamee eenyutti laattee ati isaaniif jettee baay'ee dadhabdeetta bu'aa dadhabbii kee ijaan argiteetta dirroonis si eegaa burtee ta'eef waldimuu eenyu isaan gortee eenyu isaan waattaa himuu xaayee abbaayee gammee hawwiisii xaggaayee hundi isaanis na'ee du'a kee dhaga'ee dhukkuba kee kana baay'ee sin himattu asoo ni dhoksita ijoollee kee jettee waa hunda obsita osoo nu gorsitu osoo nu dheekkamtu nuti maatti goone kan nu gattee deemtu tarii miidhageessa biyya xiqqaa guddaa moo dhagahan jirtu sagalee nama hundaa du'a kee dhaga'ee hunduu iyyee gadoodee gar tokko si boo'ee kaanis ni hadoode maal nuuf deebi'inoo argaa kee hin qoomne ijoollee kee hundi si arguudhaaf dhumne garaatti goraa kee yaaddoodhaan madaa'ee darbitii jaarmataan qaama keerra yaa'ee olmaan kee guyyaa anaan yaadannoodha an kee ta'u kootti harme anaaf dhaadannoodha ni fayyita jedhanii si'ee obbolaan kee dhugumatti obsuu firoonnis ollaan kee ati umurii dheerattee jiraattee hin dabarre yookiinis isa dadhabdee jiraatteen agarre maaltu si argatee kan kee kun maalidha waan isaanii wallaallee kee hundaaf gaaffiidha jetteen gaa harmeen kee maaliif na dursite maaf ta'uu dhabsitaa anaa haadha keetiisee akkamiin tokkisaa ati hangafadha wiistuu ijoollee koo gorsituu guddistuu goosituu jiruu koo ijoollee koo hundaaf haadhaaf abbaa taate faarta'uuf goggaalee eeggamtee guddistee indaalee federaa obboloota hundumaa kan isaan gorsitu abarraash koo egaa nagaan dhaqi si waannes hin jeeqnu hin deebita jennes gowwoomnes hin eenyu gaafa ati jirtullee gammannee kolfina mee nuti si dhabnee akkamiin obsina yeroo ati jirtu hin beelofnu quufaa egaa ati hin deebitu nutu achi dhufa egaa waan dubbannu abuu nama gaarii qofummaa hundumaa jabaadhutti barii waan garaa kee beeku lubbuu keessi hin gatu bakka boqonnaa kee ofiisiif haa laatu dhaamsa isaanii elaanee harmee koo elaanee abbee koo elaanee ijoollee koo elaanee firaa koo elaanee biyya koo dhukkuba hin beeknetu na gube keessa koo